fageeffannaan anjoorare naawwatu waachisa maltu malana maltu Bali gurba. Nagaa ooltani. Nagaa oolle. Jirtu. Nagaadha maal taate? Akkam jirtu? Nagaadha. Maali waanuma taane iyyuu hin qabu siniin jedhe. Maal akkam? Namatu waa beektu jedhee sinitti na ergeeyyuu. Maalan beeka maalani? Abjuu hiiktu jedhanii isinuma miti abjuu kaniifu. Hin abjootte? Abjuu kana amma akkasii hiikamuu barbaade jechaadha. Eeyyuu. Waa kenni ka. Waa jettanii? Waa malee taare. Kunoo suma kana qabadhaatii. Tole itti fufi. Abjuudha. Abjuudha. Mucaa baay'ee jaaladhu wayii jira. Mucaati baay'ee jaalattu wayii jira. Kanatti hirriba koo keessa natti dhufteetu narratti baateetu na reebdi. Hirriba kee keessa sitti dhuftee sirratti baatee si reebdi? Intalli kun maal fakkaata? Diimtuu konkona bareedduudha. Sirrattuu natti mul'isaa jira diimtuu konkona bareeddu. Sinitti mul'isee? Akkanatti kanaaf waan ta'een beektu naaf hiikaa jedheetani. Gaariidha ammayyi. Intala kanatu sirratti bahee si reeba jechaa. Hiriyaa keeti. Gaariidha. Mee akkamii si goote jechuun gaafa si reebdu jechaadha akkam si goote? Gaafa na reebdu kaanumatti dhuftee na qabattee tuma akkanumatti na qabatte. Akkanatti si qabatte. Na qabattee jechuun akkanatti jechuun na kuffistee. Gaa'ee dhala koo. Intalli kun gaafa si reebdu achumatti lafaa si dhiiste moo waa si kaafte jedhe malee ani. Maali na qabdeetu. Na kaaste malee. Haa ta'u. Si qabdee na kaaste. Yaa ta'u gaariidha. Gaariidha. Abjuuni. Gaariidha. Amma intalli kun lafaa si kaafteetti gaariidha. Otoo si achitti si dhiiftee jiraattee rakkoo kana walitu sitti dhufa. Intalli kun si kuffisuu qofa otoo hin ta'iin otoo yeroodhaaf yeroo sani jechaadha. Ati beerree achi garagali kaa. Achi? Akkanatti jirta ta'ee intalli kun akkana gooteetti ta'ee as deebi. Maali akkana hin goone? Hin goone? Akkana hin goone abo. Hin goone? Gaarii. Kanaafuu maal goota seete amma dubbiin kun otoo gootee jiraattee garan taanetti hiikama ture. Amma gara tiimtu seeriitiin intala kana fidii kootu. Intala ishuma moo? Ishii fidii kootu. Ariifadhu ka. Asumatti? Asumatti fidii kootu qorichaan itti sii godha. Ishii fidii jettanii? Maal ta'e amma samma intala kana fidii kootuun siin jedhe. Ariifadhu. Ishuma moo ishuman fidaa qabee asitti? Ayyaana abbaa kooti mucaan maal ta'e intala fidii kootuun siin jedhe amma. Ariifadhu ka. Haa ta'u amman fida dafi ka. Dafi.
Abab. Abab si ago. Maal laaltu? Ilaame dhagaan waan gurguddaa ta'e lamatu tapha gubbaarra jira. Amma bar dhagaan sun bitaatti mirgatti jedha akka carraa ta'e miila irratti yoona bu'ee siin jedhee tan bare laalaa jiraan bar dhagicha. Hin qoostu. Akkam maalan qoosa. Maalis nama guddaa miti amma. Maarree nama guddaa nama xiqqootu waan akkanaa yaada jedhee ofii sabaati ati siin jedhe malee. Kan bara kana ajaa'ibedhani. Akkam? Isa xixiqqaarraa ka'e isa gurguddaatti iyyuu caaluu eegale inni bara kana ammoo. Jechuun bari'anii ilaame yeroo hundaan yaada yeroo hunda waa'ee gaarii yaada sii galee kanatu naqan carsee malee baranii dhugaan siin jedhee. Daa'ima miti. Kaaree eessaa baateen jedhee ati. Eessaa baate. Asumaan baa jira. Gaariidha malee. Gurba. Bona akka. Bona. Jirta. Nagaa fayyaadha. Kana nani jiru. Gurbaa isaan siin jedhee fidii amma fidii siin jenne Maal? argitee barbaaddeeti. Akkam? Maalni wal beektu? Akkanuma duriyyeedhuma bari naannoo Lakkiin hiriyaa kootii duriyyee miti. Akkam? Hiriyaa kootiin. Gurbaa fidii siin jedhe. Maal? Koottaa mee Mee qoy. ilaameeyyuu. Mucayyoon abjuun ina anitti abjoodhe suni mucayyoo kanaadha. Ishee kana moo? Eeshuma. Yaani kanan siin jedhu ati korma ilmaa kana fakkaattee boortee ishii kana akkamittiin ati ishii kana dura badde dura duute. Ilaamee beekoottu Maal taatanii wal beektu siin dura? jechuuni. Akkamii wal beektuu isaan? Inni barri hiriyaa kootii. Hiriyaa keemu beekoottu beekoottu. Ati akkamittiin intala kana fakkaattu gurbaa isa duuriyyee kana akkamittiin ati kana jaalattan siin jedhe malee. Maal jechuu keessan? Maal jechuu keessanii? Kana wajjiniin jiraatte taanaan immoo kanaan achitti sanyiin kee badee jechaadha. Meekootu gurbaa. Maal gootere amma gaa duraan akkuma natti himtetti jira. Yeroo ishiin surukuttu sana yeroo ishiin akka malee surukuttee jettu sana ati maal gooten jedhe malee. Ani immoo obseetu manii nan dhungadheenani. Akkattiin dhungadheen nan obsee. Yeroo sana amma gantala kana akkatti dhungadhe jechaadha. Maal gochaa jirtu? Akkam? Ani kan jedhu. Situ na jaalatamaa isaantu na jaalata. Akkamitti ana malee. Kanaafuu ati amma falli guddaan jiru intala kana wajjiniin jiraatti tataanaan Ani ishee faana moo? sanyii kee lafarraa bade jechuudha. Kanaaf bifti keessan iyyuu walittiin ta'u jechaadha. Maal Hinduutaa hin barbaachisu deemisiin jedhe. Isheen hinduuti jechuudha yoo nani wajjin jiraadhe. Hambaa jetta malee atis latillee. Hinduutaa. Maal haasawaa jirtu naan galle? Kanaafiyyuu meetira tokkoo fi walakkaa irraa fagaattee argamuu qaba. Ariifadhuun jedheen jiraattu waliin. Sin maal gochaa jirtu? Akkam? Sin nama guddaa miti? Akkanuma bari ati gammaddee jiraatta akkamittiin gurbaa kana waliin jiraattan siin jedhe wanti Maal dhabame na bira gammachuun jiru. koo siniin waan sin miidhu waan sin galchu qaba moo? Akkam? Yoo nan gammade sin maalitti miidham ture? Si bareedduu akkanaa bari akkamittiin kana wajjiniin jiraata dheeta. Hiriyaa kootoo taatanis sinitti agarsiisa ture. Abbaa koo naaf taatu iyyuu malee. Salphataa jaarsa. Akkam gabaa lattalaadha.